Viidiyoon hiraata alaaqanaa. Iskiriinni gasxii namaarra seenan hiraata alaaqana isaa ta'u. Kattiin maqaa gabbuusu kattiin maqaa isin balleessu. Ani isiniif cabee lafaa haa deemu. Bakka gasxii Nasraa irratti akkana jette saba kiyya jaanii isin hin dubbatin. Jaarsa harree irra kaa'i jettee Oromoon waan himatu haa dhabu. Jaarsa harree irratti fi'ii waan himatu haa dhabu. Jettee jaan. Mana Nasraa Nasraa bira dhaabbattanii akka isin hin jaan. Nasraatu akka isin hin jaan hin barbaadu faamilii. Mataa ol qabadhaa naa jiraadhaa. Anaatu dhugaarra dhaabbatee waan beeku dubbata bakka. Maaliif maqaa keessan isin tuqamu osoo nan jiru? Big respect isinin jaaladha. Bakka feetanitti dubbadha. Boonaati maqaa kiyyaan akka gasxii Nasraa irratti akkana itti akka isin hin jenne. Mul'ataa kun. Gaara mul'ataa. Isin galee never hin barbaadu ani. Hin barbaadu. Ani kaayyoo kiyya dhage'a. Ani kaayyoo kiyya gargaarsifadha. Kaayyoo saba kiyyaa kaakoof abaaboon kiyyaatiin gargaarsifadha. Mooraaliin kiyyaas hamileen kiyyaas kaayyoo fi seenaa uummata kiyyaa jajjabooti. Hin rakkatinaa isin. Ani wanta kana gatee yoo dhaqqabe haa gad deebi'u malee bakka seenaa adii keenya hin gurraachoomsinu duunee banna malee. Seenaa gurraattii addeessaa warra nuun ja'uun hin cufu koommantii beekaan dhiisaa jira. Hin cufu ani koommantii akkamitti hin cufaani. Ani tiktaakii kiyya as taa'een banadhaa kassasee gibiraaf ashuuraa irraa kafalaa jira. Dhaggeeffadhaa. Hin cufu. Wanti seenaa gurraattiin adde seenaa gurraattiin addaan hin dandeenyu. Bakka. Hin Sinitti himeen jira. Namni yeroo jalqabaa miila Mililik dhiqe eenyu? Koommantiidhaan naa deebisaa. Amma asirraan isin deebi'a. Namni jalqaba dhukaasa dhukaase eenyu? Kan Mililik fuula miila qullaa galche eenyu? Kan walgahii Mililik irratti walgahii Mililik yaamee osoo deemanii hogguu biiroo Mililik bira dhufan salaannitti ga'e ka tuffii Minilikiif hulaa biiroo Minilik dura salaata salaatee zabanyaa Minilik ummanni ati yaamte asi salaata nuu salaatu jira jettee Minilikitti himtee Minilik hanga salaata isaan fixatan eeggatee maaliif asi salaattan jee gaafannaan fardii Rabbii si dursaa kanaaf salaata salaanne jee ka deebisaa deebiseef kan Minilik dinqisiifatee dhuguma dhiiraa baga salaatte jeen eenyu? Deebisaa. Kanaa hin beektan. Kanaa hin beektan. Iyyuun seenaa bareedduu gaggaarii teessan deemaa qoradhaa. Teessanii bacaa bacoo walitti hin laaqina. Ayyallaallatti wajjin hin burraaqina. Ayyallaallatti hogguu isin hin ji'u nama seenaa hin qabne kan aadaa hin qabne ka taa'ee nama aadaa fi seenaa qabu miidiyaa kanarratti xiqqeessuu barbaadu wajjin biyyeen camaallaqatina. Nama aduun guyyaa itti dukkanooyte kan halkan waan irraa bari'u itti hin fakkaanne wajjin seenaa teessan hin gurgurinaa. Seenaa teessan hin gurraachoomsinaa. Tarii namni kun yoo nama walin naqe malee carraa hin qabu. Yoo nama arrabse malee risqii hin qabu. Yoo nama saba kana walitti buuse malee risqiin irraa muramti. Waan nyaatee dhugu hin qabu. Miraasni isaa nama walitti buusu. Qabeenyi isaa ajandaa kanaan faxaree buluudha. Namoota dantaa dhuunfaa irratti hundaawee hawaasa bal'aa addaan cabsu ijoo hawaasaa balleessuudhaaf kan sanuu sabni isaa Oromoo hin tayin kan Oromoon fitti qabe kan akka qilxuu dhagaa keessummatteetti bakka bule mana isaa sehe. Abbaa biyyaa intala abbaa beekan yookaan ilma abbaa beekanirra anaatu ka alaa dhufeetu itti aana je'ee boroodu kana yoo qabaattan sadaqaa kannaaf haa nyaatee usu. Yoo dhabdan jalaa fagaadha akka Oromootti seenaa keessan barbaada. Saba kee ta'ee lammii kee ta'ee yoo udaanuu sii laaqe udaan inni sii laaqu kabajaa qaba namni san siifi jabeeffadhu. Boru dhufee warqii sii laaqee sii dalaguu danda'a. Boru dhufee warqii baxaabbaxee sii dalaguu danda'a. Yoo nama kee ta'ee namni har'a udaanuu yoo sii laaqe. Kanaaf namni kee gatii sii qaba. Gaafa dhufee jabaa kee tokko sirratti gad buusuu barbaadu ati keessa hordofus boru akkasuma gad buusaa quba qabaadhu. Amma namoonni baay'een dantaa dhuunfaatiif warri meediyaa kanarratti jiraatan nama namoota jajjabaa akkamitti akka gad buusu karoora baafateeti kitaaba ittiin nama cabsan qaqqaa gurguddaa kana warra gartee malaammaltummaan guutame kanaa wajjin mari'atee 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 dhufee TikTok kana keessa ciisa garaa hanganta gagee walafa kaayee jechuudha. Isinii galee. Kan akka waan dhiiga dhugeetti ijji tun diimaattee keessaa gad faca'uu deemtu kana jechuudha. Maaltu yakkas godha? Qumanyummaa, hinaafummaa, akkamitti nama nyaadha jeetuma karoora baasu, akkamittiin nama kana addaan cabsee riskii irraa argadha jeetuma karoora garagaraa baasuu irratti ijji hanga ala baay'uu deemti. Namoonni akkasii qilxuu dhagaa keessummattee jechuudha. Qilxuu dhagaa keessummattee jechuun dhagaa lafa taa'u jalaan qilxuun ol baati. Qilxuun yeroo ol baate qilxuun tuni bakka itti hirkatte hidda baasti ajaa'ba. Qilxuun ol baatee dhagatti maxxanti. Yeroo itti maxxante hidda baasti. Hiddi isiin baastu dhagatti maxxana. Qilxuu jechuun muka hedduu bishaan qabu gannaa fi bonallee hedduun miidhamu inni. Isinii galee yoo qilxuuti dhagaan isiin itti hirkatte kuni dachuma seeti. Hedduu bishaan qabdi waan ta'eef. Dachii seeti dhaguma kanarra teessee hirkattee dachiirraa waan biqilsite achumatti firraanfatte jechuudha. Qilxuu dhagaa keessummattee wajjin silaa jabaan jabaadha. Irra jeteef jala gallaala. Nyaq godhee kopheetti fixee dhaabbatee akka gallaala. Qilxuu maal haasa'aa jirta jee. Isinii galee? Isinii galee? Namoonni keenya Oromoon aadaa qaba, safuu qaba. Oromoon saba goota. Oromoon saba ergamtuu miti. Oromoon saba diinaaf karaa banee nama isaa gad cabsuu miti. Oromoon walirratti lola, walirratti cicha, diina isaa ni balaaleffata. Ka isatti dheesse ni kabaja malee Oromoon mirga isaa gad hin dhiisuuf dinqan kannuuf. Dinqa yeroo kanniteef si gad darbeeti sararaa jalatti baranda si gad darbee olaa si cufataa bara. Manumaati ol na itti kasaasee itti cufata si cufata. Sini galee si cufata callise. Abbaati akka Oromootti boonii dubbadhu. Bakka kan fedhe samii tanaa olu taalu kan fedhe haa burraaqu kan fedhe haa iyyu dhugaarraan maqe. Wallahi sodaa namaaf jettee hanga xurii qeensa jalaa dhugaa qabdurraan maqin. Bakka fidatte jennaan galadhu hin jahin. Kun egaa Oromoodha egaa. Onni Oromoo tana qaba. Hai. Oromoon akkas. Oromoon fidatte yogguu jette galadhu hin jetti abbaate. Ha? Kanaaf iftahummaa kana wanni caalu hin jirtu laa. Eenyummaa kanatti borooduun wanni caalu hin jirtu. Abaluu fakkaattee fakkaattee boruu amma karaan si cufatees cufateeti. Boodeef jalaa si facaasee hulluuqee sirra deemee achi kutee si as laala. Ati amma quba if nyaatta sheenaa. Wayi har'a akkana na godhee boru silaan kalee akkas godhuu baadhe. Jettee sheenoot. Maal? Galaana kutee oomacha qaqqabattaa? Kaleen har'a hin ta'u dabree jira. Kaleen har'a hin ta'u. Kaleenis galumu. Har'anis har'a. Boruus boru. Bakka kana beekuu qabda. Kana beeki. Ani akka Nasraatti akka Nasraatti akka Nasraatti ceekuu na dhaqqabuu miti. Namni qeensa miila jala na dhaqqabu hin jiru. Na dhaqqabu kun sinjuu na tuqanii miti. Fakkeenyaaf tooftaa garaagaraa fayyadamuu danda'an. Maali tooftaa keessa maaltu jira? Gadiin buusa. Hamileen cabsa. Namaan irra jaara. Asirraan bachiisa. Akka isiin hin dubbanneen godha. Kaja'u baay'ee ta'uu danda'a. Baay'ee ta'uu danda'a. Garuu itti fakkaatti malee anaa miti. Anaa miti. Anaa miti. Ani ni muuxadha. Ni muuxadha. Muuxachuu kana namni beektan afaan Oromooti. Siifin adda baasa. Muuxachuu jechuun muuxachuu jechuun ni beektanii? Hin beektan fakkaata, isiniif hima. Neugeborene mit besonders Akka nama akka nama argitanii miti, jawweedhaatu muuxata. Jawween qoola haphii tokkotu itti maramee, itti maramee, itti maramee, itti marama. Qoola haphii san asuma dhiistee keessaa dheeraattee achi baatee kutti. Haaree fresh taatee dhufti. Muuxachuu jechuun akkasi. Isin gala, Oromoon ni beeka. Oromtichi ni beeka bara. Isin gala, kanaafi hin rakkitinaa anaa isin hin jee. Wanni nama godhaniis hin jirtu. Wanni nama godhaniis hin jirtu. Nuti ka lolluuf, ka dubbannuuf, ka boonnu seenaa qabna, aadaa qabna, heera qabna. Bakka shaffadhelleen haa burraaqu. Shaffadhelleen haa iyyuula. Isinii galee? Ashilaa waan si hordofu seeta? Waan karaa irra deemtu irra deemu seeta? Gabaan bakka ati jirtutti argamee akkan gaafa kan jeneraalii wajjin ani geeman taphadhu, namicha alaabaa lummuuxii qabatee taa'u kana wajjin geema taphadheetiin viidiyoo waliin na waraabanii, akkamittiin ganaa nafxanyaa balaaleffadha jee geema kiyya san lafa dhiisettiin bakka ati jirtu taa'ee si wajjin gasxiin na waraabame if qaanfachaa deema bara. Zaranyaadha bara. Zaranyaadha bara. Ani zaranyaa Oromoo first nama jiru sana.